Gaafii kuma kitila qaba anaaf uummanni Oromoo illee. Gaafadhu ishee. Garuu deemsi yaa Oromoo. Gaafadhu. Gaafii akka bakka uummataa bu'ee si haa gaafadhu. Okay. Bakka uummataa bu'ee. Okay. Isma. Okay, bakka uummataa bu'ee. Yeroo jalqabaati yoo gaafa isheetti argitu. Baay'ee suuraan nu gaaf post goonee gaafa yeroo jalqabaati wal arginu miti. Uummanni akkasitti tilmaama. Icciitiin baasin qaba. No, wallahi uummanni akkasitti tilmaama. Gaaf sanii miti gaafa nu wal arginu achi dur. So yeroo jalqabaatiif gaafa na argitu maaf si dhaga'e? Ani nama nan beektu ati na argitee hin beektu. Akkamiin na argitee maaf si dhaga'ame akkam taate? Wallahi sin gaafannee gaafii kana takka. Achiin maal na gaafate? Dhuga maaliif maaf si dhaga'ame? Baay'ee gaafii kana namni biraallee na gaafatee ture himuu hin barbaanne. Akka carraa garuu nama tokkotti illee himuuf hin kaane. Egaa ati na gaafatte ni hima. Maaliif maadaama shittiin na gaafate waan ta'eef. Jechuun miirri sun jabaa ture. Ani akka dhuunfaatitti miirri sun gaafa keessattuu xiyyaara keessaa gabbu'ee bakka amma shaanxaa kanneen qopheeffadhee injiraa miira yeroo gabba'iinsi gahe siin jedhan wayii nama wayii argaa nama argu kuni nama forever waliin jiraadhu bultiif waliin jiraadhu nama jaaladhu miirrichi guddaa ture akka gaa namni yaadu ol guddaadha. So maaltu dhagahame tasa? By the way, anilleeni Rifanne. Airportii bakka silaa namni gadi hin buusan dhaabbachuu dadhabeetiin garaa mura dhubbu gaa dhugaa himuu ka'ee gara gaafattee deema. Garaan kun xiqqoo dhubbu dhubbu na jee seekoo ati ilma dhiiraati bar jee. Achi booda maal godhe beektaa? Makiinaa ittiin dhufnee jira. Makiinaa wayii dirree bakka namni gadi hin ba'u dhaabbatti. Makiinaan laga keessa dhaabbatti. Bakka yoo isiin dhufte naa dawwalaa jeen ijoollee takkaa jira. Ijoollee achuma nama akka keetti fuudhu achi dheedee jira. Ijoollee sanii yoo isiin dhufte naa dawwalaa jeeni ka'ee gad deebi'ee makiinaa keessa taa'aa bulaa makiinaa biccokee achi keessa taa'aa ture. Gizee ati dhufte silkii mucaadhaa qabadheen ture. Silkii mucaa qabadheen ture. Gizee silkii mucaa iyyite garaa dhaana jee osuma waan takka hin jinaatti ni garaan kun bim na jee. Yoo isiin dhufte malee natti hin dawwalin jeen. Mucaanis natti hin dawwali yoo ati hin dhufin. Mucaan natti dawwalee hoggaa silkii mucaa arge. Garaan kun akka bitti na jee. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim jee qabee bishaan tokko na bira jira. Bishaan dhugee. Bishaan dhugee achi booda ka'ee karaa namni ittiin nama dhufu sitti hin dhufu. Ani hafe wayii wallahi rifadhe. No. Ijoollee takka hin jirtu ijoolleen biyyaa wayiillee mucaroon wayii hin jirtu tana wajjin deemtu isii fuudhanii nama biyyaati nama biyya tiyyaati isaan ijoollee baaleeti. Achi akkana laala akkas laala karaa qaxxaamuree ani Hamzaan argine. Jiru. Rifadhe kiwutee nama hin qabne moo? Surprise nama godhaa ture. Isiin Hin qabne moo jedhe hagaan karaa qaxxaamuru hunda sin argine hin dhufne. Abaaboo sanii darbite osoo bishaan obaaftu osoo bishaan obaaftu. Abaaboo ati abaaboo sii fide qabadhee karaa namni ittiin akka namatti ol ba'u kallattii wal agarraa miti achii sitti hin dhufne. Achi duubaan marfadhee duubaa si dhufe. Wallaahi isa barbaade. Gizee achii duubaa si dhufe. Achi shaanxaallee ijoollee dhiibaa sii gabbaatu arge. Akkamiin na beekte uummata keessa? Akkanuma Nama si baay'ee san keessa. duubaan garuu si beekte. Garuu gabaabduu si se'e. Akkam. Waan gabaabduu takka si se'e. Allahu akbar tana shitti yookaan jechi lama garaa kudhaana jedhe. Achii dhufee garuu yaani garaan kun akkuma dhubbu dhubbu jee miira inni namni haadha manaa akkasitti fiqqatee yaani waan inni sunillee hin agarsiifne garaan kun Maal dhuftee salaamu alaikum naan jettee yuba. Yaa shari'aa. Salaamu alaikum. Wallahi gabaabaa. Akkuma Alaikum salaam warahmatullahi akkam. Salaamtaa deebiste dhugaa rabbi. Achumaa gaa jechuun nama guddaa ta'uu sitti agarsiisa gaa Hamzaa sana. Yaani nama guddaa. By the way, akkuma akka miidiyaa sanii beektaa namni gizee lafatti argama. Anillee achirraa gizeen silaalu Allahu akbar. Miira sana amma yoo yaadadhe hafuuraan na ciccita bannaan na dhiisne. Waan hawwitutti haadhu. Salaamu alaikum bari Adam. Onni irraa jedha jedhu. Yeroo hunda si haasaya. Yeroo hunda isaanitti illee haasaya. Maaltu na qaba kaarumaan booya. Sorry. Gabaabseetumaan galatooma Yeah. jechuun haa wayya. Miira keessa gala. Wallaahi waan uummata argee yoo kakaasu taate miira keessa gala. Yoo abooya. Wallaahi asitti mimmaan bahe mimmaan ta'a. Maqaan isaa? Meekaappiilee dibadheera sana. Naa walumaa galatti ulfaadhaa hedduu takka galatooma. Keessattuu namoonni gaafa jalqaba guyyaa jalqaba naafsii walitti dhufnurra. Guyyaa jalqaba bifuma qoosaatiin waliin live teennee haasofnurra. Namoota yeroo sanirraa haga ammaatitti dhimma kiyya caala dhimma ofii godhatee na faana bu'ee ashitti maal irra geettan, yoom deemta, akkam taata, maaltu maal ta'e jedhee na faana bu'ee akka waan dhimma ofiitti na gaafatu hedduutu jira. Wallaahi hedduu takka ulfaadha. Galatooma. Rabbiin mana keessan hunda keessa gammachuu haa kaayu. Walumaa galatti galatooma. Nama galata keessan deebisu Rabbi na haa godhu. Wallahi eegumaan dhufee si jambar waa hunda bira kutee isumaati jaartii tiyya taate fageenya irra teessee naa wajjiin haasofte. Micoo tana gaafa na bira dhufte amala kiyyaanu ni sirreessaa jeetuma tasfaa mureetti malee gaafa akkanatti ijaan si argee waa hunda argee amala argee. Allah. Dhakaa wayii si fakkaata. Eh. Jira yaadni namaa gaafa gara biraa deemee surprise godhuu jira miti. Surprise dha kun. Okay. Naredha. Isa ta'oonna. Asumaan irra deebi'ee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri gammachuu qabdan, warri nu gammaddan onnee irraa. Akkuma gammachuun teenya gammachuu teessanii, gammachuun teenya gammachuu akkas jaarsanii, gammachuun teenya gammachuu teessanii, baga gammaddanii. Namoonni fageenya irratti nu gaafa nuti osoo wal bira hin gahin wal yaadaa turree, waliif dhimmamaa turree, walitti wanni jechaa turree. Ee wallahi namoota san galateeffadhu. Ee wallahi namoonni Namoota urga gaafa nu wal baranneeti nu jalaa hin hafintu jira. Onnee nu faana cinqamaa jirtan namoota herreega hin qabnee jira. By the way, oo ol kaanii galatoomaa namaan jedhan, wallahi ol ka'ee galatoomaa isiniin jedha. Dhugaa dubbachuu hedduu takka galatoomaa ilmi namaa. Keessattuu hawaasa keessa. Ee ilmi namaa, keessattuu hawaasni keenya, hawaasni Harargee waan irra diddibaa fi jecha qaqqabne onnee tiyyarra hawaasa Harargee, wallahi onnee tiyyarra ol ka'ee galatoomaa isiniin jedha ammallee. Maaliifi ani hawaasa niin qaba, gaafa waasi dhufan baradha. Ani amma saba niin qabaa, yani ani ummata niin qabaa, gaafuma waasi dhufan agarta. By the way, ummanni Harargee irra deebi'ee hedduu galatooma. Ilmi namaa onnee irraa gaafa akkas namaa gammadu, sila osoon keessan ta'uu baadhellee isini gala waan jiru waan nama dhufuu jira. Hedduu takka galatooma hawaasni Oromoo walii galatti. Bakka maaltu asirraa nama mul'ata beektaa? Ati nama asiin maluu miti. Ati nama jabaachuu qabu. Ati nama akkana akkanaati je'ee ummata Oromoo kanaatu bakka wayii si kaa'a. Gaafa uummanni Oromoo kabajaan bakka wayii si kaa'ee, laqa laqa jettee kabaja san jalaa miliixee bu'uu osoo hin taane, bakka uummanni si kaayyate taa'uu danda'u qabda. Ani amma barana miliqee garuma shollo sholluu kana osumaan deemu. Amma baay'ee osumaan deemu osumaan deemu. Aboo, ati nama guddaadha. Ana afaan Ingilizii takka takka waan nama guddaadha waan akkanaa kana keessa hin jaame achumaan na gidduu godha. Ati nama guddaadha waan akkanaa kana keessa. Wayi. Gitti waan keessaa baate haa. Akkumaan itti qoosee taphadhee dadhabe. Achi gara gara ati nama guddaadha. Ati nama okay eegala guddisan hawaasni ni guddadha jee guddadha egaa ammanta nama guddaadha. Kana Mr. Hamzaadha, abbaa jaalalaati. Yaa. Shuhada. Ahaa sahi. Okay, sagalee sii dubbise. Qoy, ati yeroo as baatee hawaasa kana nagaa Ani amma kana kana jedhaa bara. Haala jette isaa. Wallahi. Bareedu. Nama akka Harargeen akka itti haasoftu. Akka Harargee saree haasawaa barte laala harkasii ija ragaa isaa baastee oolte. Ijoollee dubartoonni teessan. Akkana haasoftiin. Akkana haasoftu. Masha Allah. Shaa jennaa buufirra. Irra. Ana gaa kana mitiyyoo waa hunda keessa naalchise uummata. Ana kun. Shaa jenne biraa. Bajawwee bargaa si biratti hin qamaane. Cinqaan dandeenya. Si biratti hin qamaane bara egaa ati dhufte. Sila anaa guyyaa tokko gattaa'ee aboo. Bar yaa'u ganaa si garsi aboo. Guyyaa tokko gattaa'ee anaa cinqii tana hunda jalaa dha'i gaayyee akkasi qamaane waa garte. Warra seef gootee dhufte haasofte. Akka Kan qaba. Anuu cinqaa meeqa dhiise seeta. Wallaahi. Kan koro. Na bira jirta maal maal cinqamta kana booda? Maal yaa'u. Bas. Baay'ee heerumuun gaariidha. Hoo hoo itti gal itti galchi hoo. Lafa keessanii heeruma heeruma. Anillee gara kiyyaan fuudha isiniin jeera. Warri tettee garuu lamaan fuudhina. Miskiinti tira lamaan waan akkana. No. Warri lama godhan namni nama jettan miskiinni takkaa hin fuudhin. Hagana hirree kan qabu. Takkittii teessan hulluu tiyya jaa galgala gara kurum godhaadha. Kabachiisaa. Yeroo osoo gaafsan suuraa kaanee turuudha. Suuraa yaadannoo. Ati boottee bootteen turre. Naa imimmaan nan qabne as keessa Maa si qabuu dide garuu gaafsan imimmaan. Ilmi dhiiraa asi bu'aa bara. Ani bari hin booya jedhee garuu xiqqoo makeupiin irra bada jedheeti. Sababa makeup jirti. Mini haasaa jira. Wallaahi imimmaan. Wayita meeqa imimmaan na marsee na marsee iyyatti akkana of keessa of akkana akkana ta'ani. Maal dhorkite? Ennaa. Eh, gis akkasii akkana jettu wayii harki dhiironni boochee jeere fadhee. No, akkana of keessatti. Mandiila wayii kiishaa qaba. Wallaahi jedhe. Mandiila akkanaa tokko xiqqaa wayii kiishaa hin qaba. Mandiiluma akkanaa kana tarii kanuma kanaaf rakkoon qabu jee yoo boochi. Wanta akka intalli imimmaan gusuu dide. Eh, jirtu intalli. Achirraa. Mee na dhiisi. Wallaahi nama ajaa'ibda. Kana olaanaa maadaama shitti isin Dubaayitti eegaa turtan san tanadha. Ammallee. Wallaahi na kolfisiiste. Isin dhugaati. Dhugi dhugi. Bakka waa dhugdu jirtaa isin ijaaree. Dhugi itti dhugi. Itti dhugi. Commentii wayii arge wallaahi itti dhugi isin jedhe itti dhugi. Itti dhugi jee? Ee, buna itti dhugi. As baasii. Wallaahi hin dandeessu isin as ba'u. Sossobee as baasa akkaan itti as baasu anaaf beekaa isin copy link godha. Wallaahi na as baasa. Laa uummanni ni aara sabaa ta'an akkanaan jiru. Dafaa gaa dafaa dafaa mee copy link godha. Copy linkiin keessan ammallee 5,000 bira isin kun. Nama 8,000 jechuun haala kana. Okay. Nama 10,000 yoo dhufe bakka as baya. Bakka. Akkanni jedhee ija hidhadhe. Serious taatee as ba'aa bunni keenya jajjabachiisee kan. Ganama irraa buna nuyi. San dhaabadhee dhugee malee taati kana na wannaa godhu. Shuun yaadanne gisee buna dhugu. Wallaahi har'a baay'ee yaadanne, yaadni kiyya hundi as irra ture. Live irra ture yaadni. Ee, yaadni kiyya hundi. Kalee irraa bar live dhufa jedhee bar uummata himeati. Nama 200,000 maaltu si ilaalee fira. Wallaahi viidiyoo waraabee maa cinqamee bar lubbuun na keessa hin jirtu bar. Maasha Allah. Waan nyaanne bar ganama irraa live dhufa jedhee. Wallaahi. Warra polkaaba waan Namni gisee nyaanne. live dhufu nyaata Ganama nyaata. wayita waliin nyaanne as waan nyaanne. Namni gisee live dhufu nyaata Hin nyaata. beeku, garaan kun na bulluqaa yaan uummanni kun ani beeku waan uummanni na bulluqeessa garaa kiyya. Wallaahi. Sima bani aadam na bulluqeessa. Gaafa airportiitti si arguuti na kolfe garaan kee alaan na bulluqa. Live dhufa jenna wallaahi. Na sana uffata kana osoo eegu ture bara. Maa uffata bareedaa sii fidee uffata akka warra Harargee siboo baranii guyyaa fi. Waa malee abbaa jaalalaa hin jedhamu. Uffata haarawaa naa fidee dhufe yaa live seenta jedhee. Mataa xiqqoo akkas baasame ilaalmee waan isiin fakkaatti xiqqishuma koomes ture. Qo qo qo. Qohi qohi abiy. Bakka biraas takka. Eh eh, akkasuma. Amarsi. Dakiifa sii malee waa uwwisa. Ho'a xiqqoo si uummatatu na qophee. Malee ho'a humnaatii miti. Maadaam Amraalleen as jala jirti. Asii. Ah, kiwiin Amraa. Kiwiin Amraa maadaam ijii khalaas nama guddaa jaartii rammeetii maa nama 8,000. Yoom dhufta? Isiin moo amma leenca. Wallaahi yoom dhufti? Amma leenca kan ta'e himtii qofa ol seente. Yoom dhufti garuu? Edallee dubbataa turan waan kana. Edallee dubbachaa turanii. Jidduu tana dhufuuf deemti isiin dhugaan laala. Maadaam hin dhufta taatis. Nuyi osoo dhuftee barwaa baay'ee waliin Kottaan mari'anna. Namoonni gara biraa bakka hunda jirtan dhugaa hubachuudhaaf dhaamsa tokko asuma asumaan isinii dabarsuu barbaada. Biyya feeta yoo jiraattan guyyaa 20 keessa Kaayiroo dhufuu barbaannaan lakkoofsa kiyya fudhadhaatii haa naan jaa yookaan Messengeraan na dubbisaa. Biyyuma feetan irraa, biyya feetan irraa, gatii eenyu itti nama fidu gaditti, biyya feetan irraa nama fidachuu barbaannaan Kaayiroo guyyaa 20 yoo dabre qixaanni ana gubbaadha. Guyyaa 20 yoo dabre biyya feetan irraa na dubbisa. Maali? Allahu akbar. Maali? Wallaahi ati maal Allahu akbar jettee uummatatti ho'istee uummanni Allahu akbar. Asmaan uummanni deemti baay'atee maadaama shittiin sanatti. Wallaahi angaasii kana hunda kana dalage. Shuu. Wait, ani akkana Allahu Akbar ashitti. Ijoollee borceen baasee eegaan eegaan fuudhee borceen baasee waa boo fuudhaa yaa warri fuudhee. Dhugamaanuu furdataa harkaatii of eegi. Wallaahi. Wallaahi waan nyaattan duuda. Wallaahi garaadha akkam kun. Astaghfirullah. Wallaahi furdinna of eegi ishee. Furdinna of eegi. Ayyee. Furdina akka. Jaarsaa ashitti kama. Hin dhagahin kana bira dhagahin.